Sundusaa. Isiidha. Maashaa Allahu maashaa Allah. Eela kunoo sundusaan qoya daqiiqa daqiiqa ustaaza qoya. Qoya ustaaza. Qoya ustaaza daqiiqa. Sundusaan kunoo isii tana addunyaan akka baaletti qur'aanaan nu waamsifte isii tana maashaa Allahu ulamaa bira dhaqi mee garan ati. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar wallahi maashaa Allahu tabaaraka Allah Allahu akbar daa'ima wallahi Allahu akbar Allahu akbar aba wallahi alhamdulillah. Mee warri wannaa kun xiqqashu. Isin warri wannaa kun xiqqashu. Wannaa dhiisa. Allahu akbar. Isii tana kun sundusa. Ay ilaali ayyi. Masha Allah. Allahu akbar. Hayyee ka bismillahi rahmaani rahiim. Hayyee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Maashaallah tabaarakallah maashaallah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar maashaallah maashaallah Mabruuk mabruuk ummanni Baalee baga gammaddan baga gammaddan gammachuun keenna keessan gammachuu keenna baga gammaddanii baga rabbiin daa'ima tanaan isin gammachiise ilmi rabbii ganamaan barachuun akkanatti haadhaf abbaa ofillee gammachiiste ummata Baalee hunda gammachiiste maashaa Allah tabaarakallah ilmaan ofii gizeen ganamaan diinii rabbii barsiisuun isa kana nama gammachiisaa jechuudha. Kanaafuu nu hundi keenna ilmaan keenna afaan eega baratterra Qur'aana barsiisuun dirqama keenna. Maaliif boru ofii keenyallee itti gammanna saba keenyalleef gammachuu guddaa ta'a jechuudha. Maashaallah Rabbi ammallee guddisee galmaan si haa ga'u. Maqaa uummata Baalee hunda waamsistee uummata Baalee hunda gammachiistee muslima mara gammachiistee nu martuu gammannee jirra. Maashaallah Allahu Akbar Allahu Akbar Maashaallah Maashaallah Tabaarakallah Mabruuk alf alf marra ummanni baale hundi keessanuu baga gammaddan baga gammaddan Egaa hordoftoota kiyya assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu kabajamtoota fi daawwattoota hordoftoota YouTube channel kiyya jalatti argamtan welcome Ani haa dhufuu baga nagaan dhuftanii gama YouTube channel kiyyaa warroonni haarawa taatanillee isin simadhee jira. Warroonni durallee jalqabarraa hanga amma warroonni na faana turtanii maatii naaf taatanii na jajjabeessitanii koomantii garagara barreessitan hedduu hedduu galatooma galanni keessan dachaa haa ta'u isiniin jedha. Egaa hordoftoota kiyya viidiyoon kiyya har'aa ka qabadhee dhufee waa'ee daa'ima tanaati jechuudha. Maashaallah tabaarakallaa umrii kanaan quraana kattamtee umrii kanaan ummata Baalee waamsiste jechuudha. Baga maatiin isii hundi, firoottan isii ummanni Baalee hundi baga gammaddanii. Egaa hordoftoota kee viidiyoon kee yoo isinitti tole laayikii sheerii gochuu hin dagatina. Akkasuma warroonni haarawaa taatanillee yoo viidiyoon kee isinitti tole seenaa sabiskiraabii laayikii sheerii godhaa maatii naaf ta'a na jajjabeessa isiniin jedha. Akkuma dura na jajjabeessitanitti galanni keessan dachaa haa ta'u isiniin jedha irra deebisa. Egaa hordoftoota kiyya ilmi diinii ganamaan barachuun akkana nama gammachiisa. Tokkoffaa ofiifuu nama gammachiisa. Lammaffaa maatii ofii gammachiisa. Sadaffaa maatii ofii bira taree haadha fi abbaa ofii bira taree saba ofii gammachiisa. Rabbiin ilma akkanaa nu maraafuu haa kennu. Kan nuu kenne immoo ilma diinii baratee boru maqaa nuttis godhee ofittis maqaa godhu Rabbii nu haa kennu. Akkasuma Rabbi nu haa taasisu. Ka qabnu ganamarraa barsiifachuu qabna. Yoo haadhaaf abbaan ganamaan ilmii Rabbii barsiifate ilmi boru guddate ilmii isaan qabateetiniin bakka guddaa gahee nama gammachiisa. Rabbiin nu maraafuu ilma akkasii nu haa kennu. Kan nu kenne immoo karaa diinii irratti nuuf haa guddisu. Isiniin jedha egaa hordoftoota kiyya gammachuu kiyya waa'ee mucattii xiqqeena Qur'aana kattamte kanaati maashaa Allah tabaarakallah umrii kanaan qur'aana fixxee kattamte nu gammachiiste maashaa Allah rabbiin isii haa gammachiisu ummanni hundi baale hundi baga gammaddan ulamaa'iin hundi baga gammaddan Gammachuun teessan zalaaqii haa taatu. Maashallah tabarakallah. Baatii Ramadaana keessa Qur'aana illee kattamte ummata Baalee hunda gammachiifte. Maashallah tabarakallah. Rabbiin si gammachiisee addunyaa akira galma guddaan si haa ga'u siin jedha daa'imattiin. Daa'imattiin tun amma yoo guddate waggaa 12 yoo akkana guddate jechu sunuu yoo guddate yookiin sanuu hin geettu jechuudha. Maashallah tabarakallah. Rabbiin ammallee ilmi dhuma hin qabne ammallee dabalee haa kennuufi. Ammallee Rabbiin maatii ishii ka kana caalu ammallee Rabbi haa gammachiisu akkasuma ummata Baalellee Gammachuun keessan ammallee zalaaqiyaa haa ta'u, ka birallee baratee Qur'aana haa kattamu. Kana yoo laallu amma nu marti keenna maaliif osoo ilmi kiyyallee akkana ta'ee hawwuuf immoo barsiifachuudha ilma jechuudha. Yoo barsiifatan hawwii namni kamuu irra gahe kana gahuu waan hin oolle jechuudha. Inshaa Allah nama viidiyoo tokko laaluu qofaa miti waan laale san irraa fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Ilma keenna gizeen barsiifanne boru nullee akkana itti gammannu akka Rabbiin nu taasisu inshaa Allah. Rabbiin yoo nu ilmii itti fayyadamnee itti barannee ilmaan keennallee itti barsiisne gammachuu kana nuun gahuun isaa hin hafu jechuudha. Inshaa Allah nama viidiyoo akkana nama gammachiisu kana maashaa Allah tabarakallah laalee ilmaan ofillee barsiifatee ofillee baratee itti gammadu Rabbi nu haa taasisu isinin jedha hordoftoota kiyya. Maashaa Allah tabarakallah Rabbiin ilma ilma faamii ilma diini ilma duniyaa diinii dhaalu Rabbi nu haa kennu jechuudha. Kan nu kenne immoo karaa karaa Rabbii karaa diinii karaa gaarii irratti Rabbi nuuf haa guddisu ilma faamii qabu jechuudha. Ka haadhaaf abbaa gammachiisee haadhaaf abbaa bira taree sabni akkanatti itti gammade uummanni Baalee hedduu itti gammade jechuudha. Maashaallah tabaarakallah. Uummata Baalee bichaa miti uummanni bakka maraafuu ni gammada. Maashaallah tabaarakallah. Rabbiin ammallee darajaa isii haa fuudhu. Ijoollee keenya ka barataa jiranillee Rabbiin galma guddaa akkanaa kanaan ga'e nu haa agarsiisu. Maashaa Allah tabaarakallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Ilmii Rabbii baratanii fixanii of gammachiisanii haadhaaf abbaa gammachiisanii saba gammachiisuu jechuun waan guddaadha. Rabbiin ilma akkanaa nuuf haa kennu. Ka nuu kenne immoo karaa gaarii irratti nuuf haa guddisu. Gammachuu daa'ima tanaan gahe ijoollee muslimaa mara warra diinii barsiifate mara gammachuu kanaan gahe ilma ofii gammadee saba gammachiisu Rabbi isinii haa kennu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baay baay hordoftoota.